ስሜን ንገር። ሰለሞን። ሰለሞን አበበ። ብሔር ምንድን ነው? አማራ። ትውልድ ቦታ? ጎንደር። መቼ ነው ወደ መከላከያ ተቀላቀልከው? ወደ ማሰልጠኛ የመጣሁት ታህሳስ። ስንት ወሬ ነው? ከማሰልጠኛ 3 ወር ቆየሁ። እዛ ማሰልጠኛ ከተመረቅን ደግሞ እዛው ላይ ያው 1 ወር አስጨረስን። እዛ ሚያዚያ ላይ ወጣሁ። ከሚያዚያ መጥቼ ወደ ቡሌ ሆራ ተቀላቀልኩና ቆየሁ። ከቡሌ ሆራ ቆይቼ ሲያመኝ ሐዋሳ ቆየሁ። ከሐዋሳ ደግሞ ወደ ነገሌ መጣሁ። ከነገሌ ያው ትናንትና ከትናንት ወዲያ ቅዳሜ በዛ ከርቃለሁ የምትባል ከተማ ወደዛ ብሎ ነው ሁለተኛ ቀን ነው ግዳጅ ወጣሁ። እዛ በፊት ግዳጅ ወጥቼ አላውቅም። ያመኝ ነበርና ሐዋሳ ነው የቆየሁት። ከዚህ በፊት ከኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ጋር ተዋግተህ ታውቃለህ? አላውቅም። የትናንትና ውጊያው እንዴት ነበረ? ያው እንግዲህ እንዴት ተያዝክ? ገብተን ነበርና ወደ ኋላ ስንወጣ ቁስለኛ አለ ከፊት፣ እንዴት ቁስለኛ ታች ትወጣለች ሲሉን፣ ከዛ ላይ እንደገና እዛው ካለሁበት ቦታ ሲተኩሱብኝ እንደገና የተጠጋሁበትን ድንጋይ ሲመታው ተፈናጥሮ እዚህ ላይ እና ከዚህ ልቤ ላይ ማለት ከሁለት ላይ ከሶስት ቦታ ላይ ሲመታኝ ምን የጥይት ፍንጣሪ ነው? የድንጋዩ ፍንጣሪ ነው። የድንጋይ ፍንጣሪ። አዎ። ከዛ ሲመታኝ ወደኩኝ። ወድቄ እንደገና ስነሳ ራሴን እንትን ብዬ ስነሳ እንደገና ራሴን አውቄ ስነሳ የሉም ሄደዋል። ከዛም በኋላ አማራጭ የለኝም፣ መውጫም የለኝም። ይሰጣል። እንዴት ግን መግባት ቻልክ ወደ መከላከያ? ይሄን ስራ ተጣምኔበት ነው ወይስ በግዳጅ ነው? በመከላከያ የገባሁት ያው እኔ የምኖረው ገጠር ነው። ከገጠር ኖሬ ወደ ከተማ እናቴ ብቻ ነው ያለችኝ። እናቴን ያሳደገችኝም አባት የለኝም። ከዛ ወደ ገበያ ተብዬ ስላክ ከዛም በኋላ ዝም ብሎ ግዴታ ነው። ባይሱዚ ታፈስን ዝም ብለን ተጫን ከገበያ ላይ መጠን ማሰልጠኛ ገባን። ወደ ምን ሀገር እንሂድ ከማን ጋር እንዋጋ የምናውቀው ታሪክ የለም። ይሄ ሸኔ የሚባል ጣቢያ ያለውና እዚህ ማሰልጠኛ ከገባሁ በኋላ ነው ሸኔ ሲባል የምሰማው። ከዛ ያለው ምን ነው ጁንታ ሲባል ብቻ ነው የማውቀው። ሌላ ጦር ማን እንዳለ አላውቅም። ስለ ኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ምንድነው የሚባሉት እዛ እናንተ አመራሮች የኛ ያላችሁ ተመለካከት ምንድነው? ምን ነበረ? ከዚህ ከመከላከያ ከገባው ወዲህ ነው። ያው በትዙም እንደምትገሉ ነው እንጂ እንደዚህ እዛው ላይ ሲይዙ የራሱ እንደዚህ መጥቼ እዚህ ጥያቄ ጠይቃለሁ ምናምን የሐሰት ፕሮፓጋንዳ መሆኑን ተረዳው። የሐሰት ፕሮፓጋንዳ መሆኑን ተረዳ። እስካሁን የሐሰት ነው ብዬ እንትን አላልኩም ነበር። ከዚህ ከእናንተ ከገባው ወዲህ ግን ያው ሐሰት እንደሆነ አወቅኩት። ምክንያቱም እንደዚህ ትጠይቁኛላችሁ አላሰብኩትም ነበር። እዛው ላይ ሊመቱኝ ነው ነበር የጠየቅኩት፣ ግን አልመቱኝም። እንደጠበቅክ አላገኘሁም። እንደጠበቅኩት አይደለም። ያው እስካለው ሀዛ ያለውን እንክብካቤ ይበልጥ ነው። ሀዛ የዚህን ያህል አይደለም እንክብካቤው። ከዛ አንድ ትእዛዝ ትታዘዛለህ፣ እምቢ ብትል መመታት ነው። ሌላ ከሚበላ ደግሞ ከኮሽሮ ውጪ ሌላ የሚገኝ ታሪክ የለም። ግን ከዚህ ግን ከመጣው ጀምሮ ውሃም ሲጠጡ የጠጡትን አጥተው ነው፣ ኮሽሮም ሲበሉ አብረው የበሉትን አብልተው ነው። እንዳይበርደኝም ያለውን ተሰጥቼ ለብሼ ነው ያለሁት እስካሁን። ያ እኛ የብሔር ጥላቻም የለብንም፣ የሰው ጥላቻም የለብንም። የምንዋጋው ለሀገራችን ለሕዝባችን ነው እና አማራም ትግሬ ኦሮሞን ሌላ ብሔር ምንም እኛ እጃችን ከገባ በኋላ ምንም አታስብ። የእናንተ ጓደኞች ትናንትና ሬሳም አላነሱ፣ ሬሳ ይቅርና እንትን ቁስለኛም አላነሱም እስካሁን ጥሎ ነው ወደ ነገሌ ገቡት። እኛ ደግሞ እኛ ጋር ችግር የለም አታስብ። ወደ ቤተሰብም ከፈለክ መግባት ትችላለህ። እሱ ያንተ ፍላጎት ነው። ተረዳ? እሺ። አዎ። Ati maqaan kee guutuun eenyu? Magarsaa. Magarsaan. Magarsaa Battee. Bakki dhaloota kee eessa? Bakki dhaloota kee? Boosati. Boosati? Shawaa bahaa jechuudha? Haa ta'u gara makalaakiyaa jedhan kana yoom seente? Efa seene masaxanyaa garuu ji'a 3 achi efambee Gujii jalqaba duraa nu Gujii turre. Gujii bahaa malxaa? Lixaa. Achillee ji'a 3 achi baanaan immoo Nageellee nu fidan. Nageellee irraa karaa qarqara nu dabarsanii qarqara immoo keellaa kaafna turre, keellaa kaafna turre karaa sokorroo nu dabarsan. Sokorroo irraa immoo ganna deebisanii እንደገና keellaa kaafna lammata deemnee. Ka sadaffaa achi of deebinee adhumne. Kanaan dura Gujii lixaatti waraana keenya wal loltanii beektu? Hin baane, ani guddi keessa. Dubbii keessa hin baane. Ijoollee kaantu bee. Kuni ka jalqabaati. Lolli kaleessaa sun akkam ture? Akkamiin qabamuu dandeesse? Ayi, isaan narra gad dabranii, kun kara bitaatiin dabre, kun kara mirgaatiin dabre, ammaalii keessatti nafe, isaan natti ol deebinaan ofumaa keessatti gabbee achi kenne bakka. Fedhuma keenya. Ati gaafa jalqaba makalaakaa kana seentu fedhii keetiin seente moo dirqamaan seente, rakkoo qabu? Ani sun makiina wayii osoo fe'aa jiru natti dhufan. Nuti kenna jechuudha. Natti dhufanii bakka nu fuudhanii nu deemanii katamaa nu bu'an, katama bofaa jechuun beekta silaa. Katamaa bofaa bu'anii nu fuudhanii nu deemanii, lammataa Walanqitii nu dabarsan. Walanqitii irraa immoo Adaamaa nu dabarsanii, Adaamaa irraa bakka gad deebinee kan lammataan na qaban jechuudha. Kan lammataan nu qabanii, kan lammataa achiin na dabarsan karaa Barshalagootti leenjine. Barshalagoo ji'a 3 achi fixee nan ba'ee, ji'a 3 Gujiin ture, achii bakka sun karaa Nageellee minaaminaan fixsiisanii sanii Iddaa na fidan malee fedhaan deema. Osoo xaafii minaamina haamuu wayii makiinaa cinatti fe'aa jiru jalaa na fuudhanii hin deemu. Ajajaan keessa lolchiisaan keessa kaleessaa sun maqaan isaa eenyu? Diimaa Qallaa. Maqaan isaa eenyu? Mahammad. Namni hedduun sin biraa du'e. Nama baay'ee. Bakka ingidee anxindee huura wayii keessa seenee isaan narra gad dabarraan geetuma ol deebi'an, yeroo ol deebi'anu ammas ofirraa baasee luqqullaa kiyyatti gabbee meeshaa dafee achi darbee itti gadi bu'ee harka bitaatti kennee boodan xiqqina yaa'ee deeme waliin. Waa waraana bilisummaa Oromoo akkamitti hubatta duraan? Waa waraana kaayyoo waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo godhuu fi akkamitti hubatta, akkamitti beekta? Waan beektu qabda. Achi jalqaba duraatillee ijoollee wayiitiin achuma dhaqne bira. Caakaa keessa dhaqnee dhaqnaan bira xiqqoo torbeelleen guunna, garuu guyyaa 3 guyyaa 4 bira bubbullee xiqqoo gara na lukkuun an biraa galee anumaa biraa galee to'annoo ittis nan deebi'e dhumaan jiru, bakka achuma lafee makiinatti itti goree fe'isa makiinaa jechuudha. Oduma makiinaa fe'ee oduma fe'u ijoollee taan guuranii deemanii tun kara gaara ol baqattee makiina wani jala dhaabanii nu fuudhanii katamaan nu deebisan. Sanii nu deebisanii kalammataan nu qaban, oduu nuti mana dhugaa keenyee ijoolleedhaan wal mormu. Miindaan kee ji'a ba? Ji'aan 3875. ሰለሞን፣ ደሞዝህ ስንት ነው በወር? 3875። ለ3000 ብር ብለህ ህይወትህን መስዋዕትነት ትከፍላለህ? 3800 ብር የሚከፈለው 3000 ብር እኮ ከሰራበት አንድ ቀንም ማግኘት ትችላለህ። ከዚህ ደግሞ ሳይሆን እኮ ከዛ ከቤተሰብ ጋር ሆኜ የምሰራው አይደለም፣ እኔን እናቴንም ትንሽ ወንድምም አለ፣ እነሱን ማስተዳደር እኔ ራሴ ነኝ የነበርኩኝ፣ ሌላ አባትም የለንም። ከዛ አይደለም 3000 ብር ሌላ ሰርቼ እከርማለሁ። ግን በቃ ስመጣም አላሰብኩበትም፣ ግዴታ እንደመጣው ቀረው። ከቤተሰብ ስመጣማ ስልክም ምንም ከኪሴ አልያዝኩም ነበር። እንዳጋጣሚ ዝም ብዬ መጣሁ። እንደገና አንድ ስልክ ብቻ ነበር፣ የጓደኛዬ የማውቀው የአጎቴ ልጅ ነው። የሱ ስልክ ብቻ ነበር የማውቀው። መጥቼ ከዚህ እንደገና ከሰራው በኋላ ነው መስመር አውጥቼ እናቴንም ለማግኘት የቻልኩት እዛ በኋላ ነበር። ገጠመኝ ነው ዝም ብዬ የመጣሁት። ለመምጣትም በቃ ሁሌም በስልክ ሳገኛት ዞሮ ዞሮ በምድር እንደማንገናኝ ነው። በቃ ሁሌም እናቴ እንዳለቀሰች ነው የምትኖረው። ሳላስብበት ነው ዝም ብዬ የመጣሁት እንጂ መቼ ይሄ 3800 ብር እኔን ሊያድነኝና ሊያነሳ አይደለም የመጣሁት። የቀን ስራ ዛሬ ስንት እንደሆነ እንኳን ይታወቃል። የቤተሰቦች ቁጥር አለ? አለኝ። ኦኬ፣ ለዛሬ በቃ ነው።